dhaabbata koo jabee gulantaa lakkaa'eetu na tarkaanfachiise madaa darbee baay'ee gooftaan na irraanfachiise haasaa mararraadhaan garaa koo moogise jaalala gubaadhaan onnee koo na baqse qoraasee danfiseetu himbiibii na baase leenji'ee lafeen koo colloome na fiigse haasaa mararraadhaan garaa koo moogise jaalala gubaadhaan onnee koo na baqse qoraasee danfiseetu himbiibii na baase leenji'ee lafeen koo colloome na fiigse. Malika na fiixu dafka koo facaasee
anaaf jettee fannoo gubbaa baatee anaaf jettee teessoo keerra buutee anaaf jettee fannoo gubbaa baatee anaaf jettee teessoo keerra buutee lubbuu kan kee anaaf hin maraarfannee waraanamtee duutee ati malaan taane lubbuu kan kee anaaf hin maraarfannee waraanamtee duutee ati malaan taane Jalala kootu teessoo kelfina ragasi buusee jalala kootu subbamootaan tarreessisiisee. Malaan taanee ati gooftaa koo narraa fuutee tambaa koo na jaallata manaanii sin waaqessaani fayyeeni. Malaan taanee gooftaa koo narraa fuutee tambaa koo na jaallata manaanii sin waaqessaani fayyeeni. Ati garuu hundaaf duutee cubbamootaa lubbuu laatee sirraan baree ani jaalala waanjoo narraa cabsitee humna keetiin na jabeessitee na oolfattee du'arraa silaan jiruu badeera. Waanjoo narraa cabsitee humna keetiin na jabeessitee na oolfattee du'arraa silaan jiruu badeera. Gaarummaa koo miti kanan jaallatame
Siin waaqayyo ko baay'inni akka koo fannoo tolsi baase murtee dhimma koo. Maana jaalata maana jaalata oh baay'ee na jaalata nama gaddisiisa wanti baara kanaa kayyoo gachisiisa namni hojii ba'ee waliif gadee laalee sagantaa saadhisee erga karaa ga'ee bu'aa barbaaddachuuf nyaataaf gadi ciise namni hojii ba'ee waliif gadee laalee sagantaa saadhisee erga karaa ga'ee bu'aa barbaaddachuuf nyaataaf gadi ciise jinnatee didee erga isaa fudhatee namni galmaan ga'u kan karaa jabaatu mooloo yaa Waaqayyo iyyoon nufaa ga'u. Ayyeetu ka'ee Waaqayyo bira ergaa fudhate saba Waaqayyo bilisa baasaa jedhee dubbate innaf shaaladhaa mulaatti maqsee waa afaan kaa'e qarshiitti kennee dulla kaa'e jedhee barcuma kaa'e karaa dhaabatee kan wayya jedhee otoo madaalu tiksituu dhabee bileessaan dhumee namni harka caalu karaa dhaabatee kan wayya jedhee madaalu tiksituu dhabee bileessaan dhumee namni harka caalu. Jabaatee kenniina sarbu otuu qabaannee akka iyyoofa kan ijaa baasu warra jalloo
Gootota teessoorraa dhangala'aa caasu Marree Waaqayyoo namni kutataa eenyu malaata eenyu kutatee daangaarra darbee si ulfina laata Marree Waaqayyoo namni kutataa eenyu malaata eenyu kutatee daangaarra darbee si ulfina laata nama gaddisiisa wanti baara kanaa kayyoo gaddisiisa namni hojii ba'ee waliif gadee laalee sagantaa saadisee erga karaa ga'ee bu'aa barbaadachuu nyaataaf galchiise namni hojii ba'ee waliif gadee laalee sagantaa saadisee erga karaa ga'ee bu'aa barbaadachuu nyaataaf galchiise jinnatee didee erga isaa fudhatee namni galmaan ga'u kan karaa jabaatu mooloo yaa Waaqayyoo iyyoon nuuf haa ta'u. Daanuu dorgamee as hin deebine achumaan hafe kun immoo maaliif jennee dubasaan otoo goranne garaa namaatu buddeena darbe adeemuu dide guddina dhawweetu baruma baraan deddeemuu fide yaa Waaqni waliin buddeena darbu nama adeemu meenuu barsiisii dhugaa dubbannee siif wareegamu yaa Waaqni waliin buddeena darbu nama adeemu meenuu barsiisii dhugaa dubbannee siif wareegamu. Dhaabbateen jira mootummaa se'uu baratuu bite biyyaa lafaatu balbala banee labbeetti bite bahuun dandeenye daggaala cubbuu keessaa badeetu karaarraa kaatee jooraatti jira galmana beetu asna taasisii nama kayyoosaa hubatee beeku iddoo qabatee dhufaatii kee Waaqarraa ganeeku asna taasisii nama kayyoosaa hubatee beeku iddoo qabatee dhufaatii kee Waaqarraa ganeeku nama gaddisiisa wanti baara kanaa kayyoo gaddisiisa namni hojii ba'ee waliif gadee laalee sagantaa saadisee erga karaa ga'ee bu'aa barbaadachuu nyaataaf galchiise namni hojii ba'ee waliif gadee laalee sagantaa saadisee erga karaa ga'ee bu'aa barbaadachuu nyaataaf galchiise jinnatee didee erga isaa fudhatee namni galmaan ga'u kan karaa jabaatu mooloo yaa Waaqayyoo iyyoon nuuf haa ta'u. Dandeettii dhaabuu humna koo dursaa yaada koo gartuu gaafa lolaa Yesuus firaaf lammii koo himannaa ajajaan alas beekaa dheebuu koo kan naqaabee baatee jiru anaan iddaa fundee koo eenyuutan si fakkeessa amanii eenyuutan si madaala amanii eenyuun wal si bukkee qaba atu anaaf abbaa goosa jabaa eenyuutan si fakkeessa amanii eenyuutan si madaala amanii eenyuun wal si bukkee qaba atu anaaf abbaa goosa jabaa.
taate natti noo himne annamnaanis mirrinaan jette lafa nan buufne akka gaafa na jaallatteetti jira malli kee tokkichaati dhiyeessitutu ga'a yaadni kee eenyutan si fakkeessa amanii eenyutan si madaala amanii eenyunan wal si bukkee qaba atu anaaf abbaa koosa jabaa eenyutan si fakkeessa amanii eenyutan si madaala amanii eenyunan wal si bukkee qaba atu anaaf abbaa koosa jabaa. Baay'ee waameen tokko dhabeem sagalee waanna gaafan jedhe du'a wayyaan jiraachuu manna gachiisee hafuura guddaa utuun baafadhu naan jettee ana abbaa keetii miika'ii dhaabadhu eenyutan si fakkeessa amanii eenyutan si madaala amanii eenyunan wal si bukkee qaba atu anaaf abbaa koosa jabaa eenyutan si fakkeessa amanii eenyutan si madaala amanii eenyunan wal si bukkee qaba atu anaaf abbaa koosa jabaa. Hedduu gaaffeen tokkoof keessa deebiin arganne Nankubsiine kan dhiyaates garuun tuffanne ajedhaan jedhee tan darbe itti eege guyyaa duuf naanna'utu berki keenoo hin baane biyyaa Yesus adeemaa miilla koo Yesus bakka bu'aa ija koo Yesus seenaa gola kooti dubbataa iddoo arraba kooti Yesus sanyiin irraa argame Yesus naaf qabe aggaame Yesus barbaachisaa lubbuu danda'ee garaan kooyyuu sin jibbu